بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول رب العزة والجلال: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. Obboleeyyiin Islaamaa, aayaa namni yoo macnaa ishiidhaa beeke irraa booyu, aayaa akkaan nama rifachiistu, nama qalbii iimaan qabu, nama sodaa Rabbii qabu jechuudha. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha, ni seetanii isa yaa ilmaan namaa wanni isin uumneef agaagullee seetanii? Wa annakum ilaynaa laa turjacuun, gama keenyatti hin deebitan seetanii? Lakkii, ni deebitanii. Addunyaatti waggaa hamtuu keessa deemtan, waggaa kijiba kijibdan, waggaa nama walitti naqxan, waggaa soomana gartee hin baay'ifanne, waggaa salaata hin baay'ifanne, waggaa salaata ariitiidhaan akka taphaatiin xumurtan, waggaa diinii Rabbii kana laaffistan, gama keenya hin deebitan seetanii? Sani seetanii yaa ilmoo namaa? Annamaa khalaqnaakum abathaa, agaagullee isin uumne seetanii? Wa annakum ilaynaa laa turjacuun, gama keenya hin deebitan seetanii? Ilmoo namaa, gama Rabbii hin deebinu seetanii? Wallaahi laabud, eega doonee kaafamuun keenya numa nafne. Eega doonee gama Rabbii deebinee waan dalayne hundarraa gaafatamuun keenya numa nafne. Wallaahi agaagulleen uumamne. Wanni uumamneef cibaadaa Rabbiiti. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min rizqin wamaa uriidu an yuxcimuun, inna Allaha huwa arrazzaaqu dhu lquwwati almatiin. Jinnii fi ilmoo namaallee na haa gabbaraniif malee waan biraatiif hin uumne. Wamaa uriidu minhum min rizqin wamaa uriidu an yuxcimuun, hiree na haa nyaachisanii miti kan inni isaan irraa barbaadu, na gabbaruu qofaadha. Obboleeyyan Islaamaa, aayaa tanan na ajaa'ibeen isiniin gahe, isiniis waliin gahaa. Sani seetanii ja'a Rabbiin? Agaagullee diida adii isin uumne seetanii? Agaagullee diida adii isin hin uumne bar. Gama keenyatti hin deebitan seetanii isa? Ni deebitanii bar, ganaa kaafamtanii. Guyyaan cinqiidha, guyyaan qiyaamaadhaa fuuldura keenya jira, dhufeen dabarree. Rabbii keenya haa sodaannu. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.